Barbaachi ati dhalootaaf lootaafiste malee qurxama akka maleetti sammuu keenya laatamee jennaan iddoo maleetti kufaatiidha. Nu ga'a qursii wajjin nyaannee misaatti wal dhabuun nu ga'a. Ganama wajjin kolfinee taphannee galgala wal dhabuun nu ga'a. Barree gaddaa boonyee barree ittiin dabalamuun nu ga'a. Bara baraan jireenya gaddaa jiraachuun nu ga'a. Geggeessitoota biyya keenyatti araarami, dhaloota keenyatti araarami, biyya keenyatti araarami jenna. Waaqayyo yoo afaan dhuunfaa qate malee kan afaan badee nu nyaachuun nutti fiigu malee kan karaan sii ta'a jedhu hin arginu. Dhaloonni kun gara Waaqayyootti deebi'ee kadhatu waan Waaqayyo jedhu dhaggeeffanna. Yoo sagalee kee dhaga'u sammuun koo qalbiitti na deebi'a. Ati narraa fagaannaan ani jireenyi koo bifa hin qabu. Dargaggeessi miidhameera, abbootiin miidhamaniiru. Biyyi rakkina hamaadhaaf saaxilameera, nu baraari'edha. Bara bira lubbuu keenya ulfanna. Eenyummaa keenya mana keenya abbuufna. Dhaloota baraarirraa araara kadhanne.
Yesus ku
Qulqulluun sinnaqfannu garaa sittii kannaa kenne yoo fakkaate bulee na dadhaba. Amen. Hirkoon alaan funyaan achinarraa hin qabanne kannarraa hin deemne kannan daganne kannan irraanfanne si qofa jedha. Amen. Namni kamillee Waaqayyoodhaa wajjin haa dudubbatu. Araara kee fedhaani mana kootti araara. Namni akka Hafuurri Qulqulluun isaa abboometti kaan jilbeenfatee kaan dhaabatee kaan taa'e akka Waaqayyo isaa abboometti kadhatu. Waaqayyo ganama kana sabi koo naa gara kootti ayyannu waan naan jedheef naa galatan waan naan jedheef ani ergama koon baay'ira. Gara saattan iyyaa'ira biyya koo bakka bu'een iyyaa'ira saba koo bakka bu'een iyyaa'ira maatii koo bakka bu'een iyyaa'ira. Ganama kana harki Waaqayyo ani si malee hin qabu qaama sadaffaa si bukkeetti abdadhu hin qabu. Qabaa koo situ beeka. Amen. Akkamitti akkan jiraadhu situ beeka. Garamitti akkan hoogganamu situ beeka. Akkamitti akkan deddeebi'u situ beeka. Jechuudhaan namni kamillee Waaqayyoodhaa wajjin haa dubbatu. Hallelujah. Araar biyya keenyatti araaran. Araar saba keenyatti araaran. Amen. Araar tajaajiltoota keenyatti araaran. Amen. Araar waldaa keenyatti araarami. Amen. Araar amantoota keenyatti araarami. Amen. Hingaanuu jedhi Waaqayyo. Amen. Hingaanuu jedhi Waaqayyo. Amen. Sabi kun rakkina quufeera. Amen. Rakkinni saba cheesseera. Amen. Eegaluutti wallaaneera. Amen. Hingaanuu jedhi Waaqayyo. Amen. Sadi wal faana hingaanuu jedhi Waaqayyo walii wajjin jenna. Lamaan sadi hingaanuu jedhi Waaqayyo. Lama hingaanuu jedhi Waaqayyo. Saduma hingaanuu jedhi Waaqayyo. Hai. Amma yoomitti inni humna qabu lafatti goru dhabe. Amen. Firriyyoo alagaatti ta'a. Amen. Amma yoomitti dadhabaa karaatti nu jalaa kufa. Amen. Amma yoomitti badee barbaacha nama dhaloonni. Yibqaa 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 yibqaa. Biyya keenya daraara biigaa yaa Waaqayyo hingaa hingaa hingaa. Amen. Amen. Iyyaa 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 Waaqayyo hingaa jedha Waaqayyo hingaa jedha. Inga. Abba. Hingaa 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 hingaa. Haa xumuramu barri gaddaa kula xumuramu. Haa xumuramu barri rakkinaa kula xumuramu. Hingaa hingaa tolee nuu jedhi afaan keessaa akkattu nutti araarami. Iyyaa gara Waaqa keessatti iyyaa. Abba. Eessatti korree haara galfanna bobaa kee malee. Eessa iddoon haara galfii gochoo kee malee. Eessa kan koree nu bulchatu si malee. Eessa iddoon haara galfii keenyaa si malee. Araara abbaa koo. Araar. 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 Amen. Ya. Harcaatiin baay'ateera araar. Amen. Haadhootu haadhoo kennuutti ka'e araar. Amen. Namatu lubbuu gurguruutti ka'e araar. Amen. Gara jabinatu walitti dhufe araar. Amen. Abba. Araar. Abba. Haadhoo dabarsee binnaaf kennuutu dhufe araar. Abba. Oh. Araar. Araara hingaanuu jedhi Waaqayyoon eeggansa kee dachaadha. Hingaanuu jedhi. Hingaa hingaa hingaanuu jedhi Waaqayyo. Amen. Amen. Umurii bara gadda kooti. Ya. Araara galfachiisi yaada koo. Galfatan sitti laadde dara. Dhuma isaan balleessin seenaa. Amen. Xumuratti nuuf godhu. Iyyaa iyyaa ammayyi keenya hin dhaga'ama. Amen. Gara Waaqa keessanitti iyyaa baga dhuftani gara bakana.
Abba. Gara waaqa keessatti yaa hin gaanuu jedheenaa xumurii narraa xumurii. Ba'uudhaaf maafan gabba'ee alalaalaani. Amen. Adeemuudhaaf gabba'ee maafan qilleensa ilaala bibirrachaa adeemuun amma yoomittidha. Amen. Haa xumuramu narraa xumuramu jireenya koorraa xumuramu mana koorraa xumuramu ofirraa ta'a. Amen. Iyyaa gara abbaa keessa waaqa gurra qabu qabna. Amen. Waaqa ija qabu qabna. Amen. Yao. La la la. Abba, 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 ante chaine, Amen. Abba. ati dandaadha. Oh. Abba. Abba. Amen. Ya Sudagama Jami. Ah. Abba. Araraki, Abba. araraki, Abba. araraki, Oh. jalalaki. Abba. Ganaa ganamaa galgala, yaaddoo ganamaa galgala, sodaa ganamaa galgala. Hingaa, hingaa, namni kamuu hingaa jedhu asii ba'ee waan tokko qeensa tokko takka galle, Amen. dhiphina tokko takka galle. Amen. Hingaa ofirraa xumuraa hingaa nuuna jedhu Waaqayyo. Amen. Hingaa hamma yoomitti manatti gurguramna? Amen. Hamma yoomitti manatti yaaddoodhaan dhumna? Oh. Hamma yoomitti sammuun keenya boncamee jeeqama? Amen. Yibqaa, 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 yibqaa. Amen. Waan nu hundeessitu beeka. Waan nu bindeessitu beeka. Nu cinqitee nu riphiftee nu gidirsuu miti nurraa kaasiidha Waaqayyoon kadhadha. Siyaasi boncame kun tooratti deebi'u. Amen. Waldooti kiristiyaanaa bakka buunee kadhadha. Amen. Abboota adda addaa bakka buunee kadhadha. Amen. Iyya dhaga'amu kadhachaa irra. Saudara Batia Bedukani pada Raja yang bercerita para bakaya. Amin. Eenyuudhaan beeka gambira sharkaayaan bareeda akka jaallattee na godhi harka keerra dhokatera. Eenyuudhaan beeka gambira sharkaayaan bareeda akka jaallattee na godhi harka keerra dhokatera. Inji ko gara kelala imbarre mati habaye nebeka ilani gara gara papo. Inji ko gara kelala imbarre mati habaye nebeka ilani gara gara. Harka ko sintan fudhadhe gargaarsa sintan waadha. Abbaa koo natti qajarime yaaddoo koo sintan baafadha. Eenyu naan beeka kan beera sharkaana bareeda akka jaallatte na godhi harka keerra dhokatera. Eenyu naan beeka kan beera sharkaana bareeda akka jaallatte na godhi barruu keerra dhokatera. Qilleensi boora'aan yoo dhufe akka haamileen keenya hin nyaatamneef sagaleen dhufeera. Amen. Miixuu xiqqootu jira. Amen. Wanta waldha'utu jira. Amen. Garuu ani Waaqayyo rakkina saba koottan xumura godha. Amen. Imimmaan dhaloota baay'ee na bira ga'eera. Amen. Gaaddisa harka koon irra qaba. Amen. Ilmaan kootti naa himi. Raawwatee bobaa koo jalaa hamaan dhufu sin butatu jedhiin naan jedhe Waaqayyo. Amen. Bobaa koo jalaa sin butatu. Warri anatti baqatan rakkina kanarraa hafu naan jedhe Waaqayyo. Amen. Yesus Kristus gooftaadha. Amen. Ammumallee hireen keenya abdiin keenya
deemsi keenya garamitti warra jedhaniif ani karaaf qabatan isaaniif ta'a. Labsii kana labsiidhaan akka dabarsinu Waaqayyo nutti dubbateera. Ameen. Qilleensi nu haftee xiqqoo tokko kan Waaqayyo nutti dubbatu. Yeroo tokko tokko waan Waaqayyo xiqqoodha jedhutu nutti ulfaata malee. Isa kanaaf biyya kana kan baraaru amma sarki barbaachisaan ol ka'e harki Waaqayyo. Ameen. Ulfaadhu Gooftaa Yesus. Ulfaadhu Gooftaa Yesus. Araara keen saba keenya waan mil'atteef. Ameen. Araara keen biyya keenya waan mil'atteef. Araara keen addunyaa keenya waan mil'atteef. Araara keen waldaa keenya waan mil'atteef. Ameen. Galanni guddaan ulfinni siif haa ta'u. Yaaddoo sodaa daddaa keessa kan jiran milkaa'anii haa ba'anii. Ameen. Haleluuyaa. Ameen.